baasaatitu booda kormi marrachuuni alagaa numbittu dirqama taate hidhachuuni biyya baasaatitti maali kormi marrachuuni hinneensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota raadiyoo Arraata biyyoolessa Oromiyaa yeroo ammaa godina Qellem Wallaggaa Ona Gidaamii keessatti argamna. Guyyaan Sadaasa 29 bara 2021 waltajjii bal'aa kan ajajaa olaanaa ABO Jalmarroo Dirribaa Lammeessaa irratti argamanii geggeessan waltajjii siyaasa egeree Oromiyaa keessatti mari'atamudha. Kanaafuu waltajjii kana argamnee isiniif tamsaasuudhaaf dirree waltajjiitti argamnee jirra. Tartiiba sagantaa keenya isin beeksisna. Akkuma aadaa Oromoottu waltajjii keenya eebbaan ni eegalla. Gidduutti walaloo xiqqoo isiniif dhiyeessina. Haasaa waliigalaa ajajaa olaanaa ABO Jalmarroo Dirribaan taasifamu isinii ni dhiyaata. Tokko lama jechaa waltajjii keenya ni goolabna. Aga xumura sagantaa keenyaatti kan fageenya irra teessanii toora yuutuubii, feesbuukii raadiyoo Arraata biyyoolessa Oromiyaa akkasumas karaa fagoo deemtanii dhuftanii dirree waltajjiin itti geggeeffamaa jirutti argamtanii dhaggeeffachaa jirtan hundi keessaniyyuu ayyaata obsaan hanga xumuraatti dhaggeeffadhaan affeerraa keenya. Egaan qophii keenya eegalleerra akkuma duratti tuquuf yaalle eebbaan waltajjii keenya saaqna abbootiin jaaroliin biyyaa gara fuulduraatti nu dhiyaatu eebbaan waltajjii keenya saaqna. Sheekh Kamal Indris Lubaa Malaatu Wale Maariyaam akkasiin barbaada. Tole Waaqayyoon galateeffanna. Waaqa keenya nagaanuu kenne biyya keenyas nagaanuu taasisee guyyoota dabarsinee rakkinaaf bidira baay'ee irraa nu eegee fayyaa nagaadhaan guyyaa irraatiin dhugeen hundumti keenya hin galateeffannaa. Yaa Waaqayyo gooftaa nagaanuu kennitee biyya nagaa keessa nu jiraachistee guyyaa kanaan nu ga'uu keetiif guddaa si galateeffannaa. Ammas nagaa kennuu kenni biyya keenya biyya nagaa nuu godhi. Nagaa nuu kennite kana jaalala keetiin guyyaa irraa keenya kana nu eebbisi. Geggeeffamaa fi waamicha nuu godhame kana waamicha gaarii kana irratti argamne akka hirmaannu kan nu taasiste siidha. Kanaaf maqaan kee bara baraan kan galateeffatu jennee si galateeffannaa. Boqubaaf galanni bara amma baraatti mootummaa keetiif haa ta'u. Amen. Faaruu kan rabbii keenya guyyaa har'aa biyya keenya biyya nagaa nuu godhe hundumaa keenya guddaa fi xiqqaa fi qeerroof qarree abbootii dargaggoo hundumtuun addanatti walitti nu qabee rabbii keenya biyya keenya nuu bilisoomsee rabbii keenya galateeffannaa. Galanni rabbii keenyaaf haa ta'u. Mana nagaadhaa dhufne immoo mana nagaatti rabbi nu haa galchu. Wal argaa keenya kana bicha rabbiin godhin galatoomaa ulfaadhaa. Waaqayyo halkan dukkana keessaa nagaa nuu kennee fayyaa nuu kennee nu bulfatee yeroo kana ala hundaati sassaabee oltu nu agarsiise. Waaqayyo guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyo yeroo kana nu geebu immoo ammas walgahii keenya walgahii nagaa ta'ee ittiin mari'annee waa'ee biyya keenyaa waa'ee oromummaa keenyaa waa'ee haqa keenyaa dubbannee akka nagaan gadu Waaqni haa gargaaru. Waggaa sadii irraa waan asitti dubbanne hin yaadattu. Waggaa sadii irraa maal jennee gaddase? Inni kan nama olii kennu jennee gadde. Ammuma kana Waaqayyo waadaa nu galee ardii kana irratti ni kennu jennee asii gallee ituu hiikkatina deemnees waggaa sadii asitti arguu keenya Waaqayyo galti guddaan isaaf haa ta'u. Jaallee keenya jaalloo keenya haroo Dirribaa immoo maal jedhe gaafa sana? Ani yennaan yoon Oromoon bilisoomu malee yoo Oromoon barbaadu ta'e bineensatti galee bineensaa wajjin dhaqee jiraadhaa jedhe Waaqayyo bineensatti hin galchine deebi'ee uummata keenya wajjin wal argee kunoo
biyya guddaa qabatee kana ga'ee jiraata Waaqayyo galii guddaan isaaf haa ta'u. Ilmi namaa bineensaa wajjin galu aariiwwan baay'ee namaa sabsiisa. Ilmi namaa bineensaa wajjin galu namaa wajjin gala. Yoo illee ta'uu baatee sidas bineensuma wajjin illee jiraadha malee kaayyoon koo booddeetti illee booda kutataa dhiiraa waan ta'eef kana nu abdachiisee kanaan immoo Waaqayyo nu ga'ee kunoo inni gammadee uummata keenya wajjin amma Finfinnee amma eessaa ga'ee qabsoo isaatti bufee jira waan ta'eef galati guddaan isaaf haa ta'u. Galatooma. Ayyee taa'umsa isaaniitti aamileedhaan nu simadha. Saboota cunqurfamoo ta'an dhaabbilee garaagaraa kanneen akka TPLF, JLF fi kanneen biroo sagal waliin ta'uudhaan impaayera Itoophiyaa hundeen fonqolchuuf deemaa jira. Kanaaf ammallee gooticha waraana bilisummaa Oromoo jaarmiyaa ABO'tiif aamilee kennaafi. Ayyeen dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo Arraataa biyyoolessa Oromiyaa kan toora yuutuubii akkasumas fuula feesbuukiin nu hordofaa jirtan. Kana malees warreen dirreetti argamtanii bakka waltajjiitti dhiyaachuudhaan aduu akkas gubuu keessa teessanii haasaa yeroo dhaggeeffachuudhaaf asitti argamtan ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirbaa Lammeessaa gara fuulduraatti affeerraa. Aamileedhaan nu simadha. Ashama nagaa jirtu baga jiraatte waggaa 3 ta'ee dhiiroo bakka kana itti deebine akkamiin itti deebine wareegama itti baasneetu itti deebine. Walcaqasnaa aduu keessa jirtu walcaqas waan gabaabduu waan asitti wal barbaannee fi walitti himnee namuu gara mana ofiitti akka deebi'u. Bakka kanaa bakka seenaati. Bakka kana kan godhannee fi lafa itti hin hiikkannu ni hiikkachiisna malee jenne hiikkachiisnee agarsiisuu keenya itti agarsiisuuf asitti walitti qabamne. Dhuguma waggaa 3 kana keessatti garuu waan baay'eetu ta'e. Walaa caqasu. Waggaa 3 har'aa bakka kanatti walitti qabamne waan barbaannu hin arganne wareegama waggaa hedduu ilmaan Oromoo itti kaffalan galmaan hin geenye sana galmaan ga'uuf ammoo qabsoorra jirra. Qabsoo sana ammoo yookaan galmaan geenya yookaan ammoo itti wareegamna malee hin sharafnu waliin jennee waadaa walii seenne waggaa 3 dura asitti waan walitti himne irbuu waliin seenne sana ammas galmaan hin geenye galmaan geenya irrallee ammas hin dogoggoriina waca qofaan ta'ina abbo sinitti meeraa sittisii har'as dabalee sinitti himuuf hin dhufee jedhe. Waggaa 3 har'aa asitti wanti walitti haasofne hin qabanne sin abbaan qabate abbaa qaba hin qabanne wareegama ofitti daballe yeroo isaa dheeressine dararama dheeressine ofitti jechuun sin badiin keessan gootan ofitti daballe har'as akkasuman ta'ii dhaggeeffadhu kattaayiiti. Jaarroleetu jira, harmootiitu jira, haadholii keenya kaawwasisan dadhabaatu jira. Kanaaf yeroo isaa gabaabsinee aduu keessaa wal galchina bakkuma jirtanitti gattaa'aati walaa dhaggeeffannuu jedhu. Gattaa achumatti. Waca qofaan homaan hojjetani waciin.
waggaa sadii har'aa jettan waggaa sadii har'aa asitti wal geessee dhiichistee deemte waci waan jijjiiru ummata hoduu qofaa nun taasisiina ummata hojii nu taasisa inni hojjete sun immoo bishingaa qobaa ishee mataa keessaa baatee daraarteen taasisiina hubattanii bishingaan qobaa daraare maalta simbira nyaata abbo qobaa daraarere kanaafu maal sin jechuun barbaade inni bishaate isa bukate too eegnuuti ni gubate akkasin taasisiina wareegamatti jirra dhiiga dhangala'u lafee cabu lubbuu ba'utu jira sanatti gatii gochuuf deemuutti jirra inni bishaate isa dheedhii siichi bishaatu osoo eeguu maal ta'e ni gubate kanaaf wareegama buburree nun kafalchiisin gattaa'e waan siin jedhu dhaggeeffadhu hojiitti hiiki amni keenya siichi bakkuma waggaa sadii jenne sana jirraarrayyuu gattaa'e har'a asitti kan wal geenye keessumaa ummata Oromoo umuriin isaa waggaa 18 fi sanaa olii ta'e barbaanne asitti daa'ima jibbuuf miti waan ummata Oromoo umuriin isaa hojii sanaaf ga'e barbaanne walitti taasisuuf wayyaa ammoo daa'imni as dhuftanii hin jeeqiina qabsoon siniin qabdi hegereen qabsoon situ biyya harkaa qaba hin jeeqiinaa jechuu tole haya ammaa kaaseen ittiin fufa waggaa sadii har'aa addi bilisummaa Oromoo qabsoo bara hedduu maatiin meeqatti wareegame cunqursaa bara baay'ee goonni meeqaa lafeetti dhabe lubbuutti dhabe dhiigatti dhangalaasee dhaaba kana Oromoon dhaaba kiyya jedhee imaanaa itti kennate akka dhaabaatti imaanaa sana galmaan gahuu gahe Oromoon hedduun akka itti wareegame sanatti guduunfuu dadhabe akka sabni itti cabee fi itti dadhabe sanatti guduunfuun gaafa dadhabamu fala dhahachuun faloo kaa'achuun dirqama waan ta'eef uummata Oromoo isa miiliyoona hedduu san uummata Oromoo isa sagaleensaa hin dhagahamne isa hin dhaggeeffatamne dubbatee dhageessifachuufis isa carraa hin qabne uummata Oromoo kan addaraasha tokko keessatti walitti qabamee fedhii fi hiree saba guddaa murteessu osoo hin taane Oromoo isa dhimmichi isa ilaallatu goda lafa keessa jiru bal'inaan hawaasicha mariisisuun dirqama waan ta'eef bakka kanatti wal yaamnee maal wayyaa Oromoon maal barbaacha manaa bahee har'a maal argannaa manatti deebi'uu jirraa waliin jenna lakki biyya barbaanna bilisummaa barbaanna walabummaa barbaanna birmadummaa barbaanna addi bilisummaa Oromoo sana galmaan ga'ee hin guduunfine yoo galmaan ga'ee guduunfeera ta'e immoo guyyaan bilisummaa Oromoo yoomii alaabaan addi bilisummaa Oromoo alaabaa mallattoo cunqurfamoota hundaa kasaba Oromoo gaafa dachee Oromiyaa irratti gadhaabne gabrummaa jalaa baanee irra jennee dubbanna jedhe suni dhaabbatteetti yoo alaabaan kami guyyaan bilisummaa Oromoo nuti kabajannu isa kami seerriif heerri itti qabsaa'aa turre ittiin qabsaa'aa turre har'a ittiin wal bulchinu meerre kana wal gaafanne bakka hin geenye miti kanaafuu maal goone innere qabsoo itti fufnaa waliin jenne mee warri waadaa walii seenne gaafasi warri gaafas waadaa walii seenne gariin itti wareegamee nu agarsiise gariin har'ayyuu baaburichumarra jira gariin immoo irraa harca'ee nurratti hojjete bitaanis korii mirgaanis korii walga'iin koorumaa ittis wareegamu har'as keessa jiraatu irraa harca'ee irrattis hojjetu guyyaa isaa hin hanqatu taajjabbii walii daballee malee haga lubbuun jiramutti dachee kana halagaan hin dhaalu jechuudha.
warri gaafa as turtan ummati Oromoo gaafa as turte ejjennaa makee kaleessa asitti dubbatte tuftee hin arraamne deebitee lafa kana dhufte yoo jiraatte ati goota caalu bagarraa ante as geesse jechuudha. Warri immoo itti hadhoofte har'uma qofaa itti fakkaatte dukkanni kuni waan hin bariine se'e humni meeshaa humni waraanaa naannoo kana miti ka helikopterri rukute akkasuma akkasiti warri as jirtu argiteetta warri naannoo kana rukute maal jedhere hin rukunneedhe miti gaafas injifataman immoo sirratti gubateera warri sun gaafas injifatan lolicha har'a miti ka injifanne nuti lolicha mootummaan abbaa irree gaafa ajjeese awwaala dhorkate gaafas injifatame jechuudha. Ummata hin lolanii hin injifatanii addunyaa kanarrattis mootummaan ummata lolee injifatee hin jiru kanaaf gaafas injifattan. Maal jechuudha? Warri humna waraanaa qofa laaluu gochaa baay'ee suukkanneessaa addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne ummata jiilchuuf isaan raawwatan ilaalee garaan gara bulte ejjennaa dhabe ejjeta dhabe warri sunis har'a asuma keessa jira. Waldaa jabne malee bakkatti deebi'uu yaa deebine bakka ammatti deebine kanarraa kaanee imalli keenya siichi fagoo hin jalqabne akkuma waggaa sadii har'aa ni lolla ni lolla. Oromoo waan sin hin beeknetu jira. Wanti Oromoon hin beekne waraana bilisummaa Oromoo naannoo tokko lolee qabate sanaan mirqaantu. Yeroo sanatti qabsoon ammayyuu nuun galle mirqaana sanarraa kan kaatani dhaabbattanii dhiichistu. Dhaabbattanii dhiichisuu sana keessatti lakki akkas miti jedhanii yeroo isinitti himani abadan amma booddee maaltu bosonatti deebi'aa jettu. Akka bosonatti deebinu annan beeka. Waraanni bilisummaa Oromoos ni beeka. Sababiinsaa onneesaa qabaachuu dandeessu. Of kenniinsa isaa qabaachuu dandeessu. Wareegamaaf qophii ta'uu dandeessu. Waliin wareegamna si waliin dhumannaa jettaniis of amansiisuu dandeessu. Qawwee sana hin qabdan. Oromoon qawwee ofirraa hiikkatte. Akkasuma akkas miti. Kanaaf hin amansiisu injifannoon keenya yeroo hundumaa. Oromoo yeroo hundumaa kan qawwee irraa hiikan kanaafi. Qawwichatu hin jiru har'as akkasuma waraana bilisummaa Oromoo harkaa qaba haa lolatu. Hin deebi'uun jedhiin diinni ni deebi'a. Wallaansoo irra jira. Takkaa irra keessa takkaa jala ta'uutu jira. Har'as hin deebi'u si waliin dhumanna malee harka duwwaan dhumattan hin danda'amu. Qawwichi hin jiru hiikkatteetta. Qawwee jabeeffadhaa dhokfadhaa awwaalladhaa yeroo siin jedhan hin dhageessu. 500 gurgurtee araqee dhugaa turtee jechuudha. Dhugaa jirtu kana Oromoo walitti himna. Bara baraan injifannoo dhufe of harkaa baasaa wareegama ofitti dheeressaa du'aa uummata duutuu dadhabe. Duuti amma beeki Oromoo biratti homaattuu bahaa hin jiru. Hin kofliin ofitti kofaltaa jechuudha. Qawwee asitti hiikame mee fidaa gadi baasaatti lolaa hin jiru. Dhiigaan hiikame bo. Diinni toon buqqa'iin ol seentee qawwee fuutee gola keessa dhokfatte. Gola keessa dhokfattee immoo ni gurgurattee jechuudha. Warri mi'aasaa beekummoo ittiin bitee si akaa'ee deebi'e. Uummata akkasiiti uummati Oromoo. Kanaaf injifannichi siichi bira hin geenye ammayyuu. Hin geenye bira fagoo. Yeroo hundumaa bira geenye kan nuti deebinu uummata wallaalaa kanatti harkaa qabna. Uummata wal saamu. Wal saamaan jirtu walillee hin qaanfattani. Wal harkaa fudhattee wal saamtee waluma keessa deemtaa jechuudha. Uummata akkasiiti kan nuti harkaa qabnu. Hin geenye galma ga'uullee hin danda'u. Fagoo siichi abdii muradhaa jechuudha. Kan itti aanu deemnee loluu ni sodaanna. Wanni nuti sodaannuufi maaliif? Sirna dhablummaa bal'isuu deemna yoo ta'e irraa ka hafe injifannoon hanga dabalaa deeme lafti bal'achaa hanga deeme uummati kun uummata wal balleessudha ta'a.
Kanaaf diinni iyyuu sin ajjeesee sin adabee sin hidhee ka sin bitu. Ummata hidhamee bitamu qofaasi. Ummata ajjeefamee bitamu qofaasi. Ummata saamicha hanni qofaan sin irraa bareedu jechuudha. Ummata akkasiitisi. Sinitti himamee ka ummata sin hin galle. Dhiigni Oromoo asitti dhangala'uu hin qorre sin hin mararu. Ummata akkasiiti ummati Oromoo. Yeroo hundumaa sinitti himan hin dhageessan. Kanaaf duuti keessanis rabbiyyuu hin gaddisiisu jechuudha. Nama dhiisiiti. Waan nuus hin gaddu jechuudha. Laphee keetu jabaata. Laphee keetu laphee shiraan guutamee jechuudha. Ummata akkasiiti ati. Har'a dhiigni dhangala'aa jiru sin hin mararu. Dhiiga dhangala'u irra tarkaanfatee fal'aana hatuu deema ummanni Oromoo. Ummata akkasiitisi. Kana sinitti himuuf hin siyyaamee jechuudha. Qeellam irraa buqqisi. Wal saamtan callis gidaamiitti dabarre. Wal saamtan amma immoo jimmaatti damarraare. Sirna dablummaa dabaluu deemna. Hin ta'u. Diinichumti as deebi'ee sin sakaalee siitee sin bishuu sana wayya. Sana filattan waan ta'eef. Maaliif sinii wareegame? Maalitti ba'uuf sirna dablummaa fiduuf wareegamaan jirru bo? Sirna dablummaa balleessuuf wareegamutti jirra wallagai Oromoo. Gara deemtutti waliin hatii. Manni amantaa maaliif gubata? Suuqiin nama maaliif caba? Kanaaf miti kan wareegama baasaa jirru. Bilisummaa sii fiduuf malee sirna dablummaa fiduufi miti. Waraanni bilisummaa Oromoo ololaaf nu saaxiltanii jechuu. Warri cunqursaa beeku, cunqursee beeku, siyaasicha beeku nurratti taphataa jira jechuu. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana nama gudeedu jedhanii, waraana hatu, waraana shiftaa, waraana mana amantaa gubu, waraana hospitaala gubu, mana barnootaa gubu nuun jechaa jiru. Sana hin goone garuu beektu sintu godhe. Nuti dhukaasarra jirra. Dhiigni keenya iyyuu hin qorre. Wareegama keenya iyyuu hin awwaallanne. Enga dagdaamiin jiraan. Madoon hukaasaa madaa'eera. Madoon hukaasaa innan nurra tarkaanfatee waajjira poolisii keessaa fal'aan hate uummanni Oromoo. Waajjirri poolisii beeki borusitu itti gargaarama. Waajjira poolisii gubdee fi sirni dimookiraasii gadi hin dhaabbatu. Waajjira poolisichaa miti kasi gabroomse. Poolisii achi keessa jiru si gabroomse. Sana achi keessaa baasteennaan achi keessatti yoo haqan dalagne borisii shirri somni damni ni dalagama taanaan manichi gubateefis gatii hin qabaatu. Boris ati dhiitamaama jiraattaa jechuudha. Ani yoo waajjira poolisii sana qabbee achi keessatti haadha hiyyeessaa darara gubboon hojjedha ta'e manichi gubates gubachuu baates hiikan qabu Oromoo. Sin hin galle ammayyuu. Mee amma hospitaala keessa waan gootan argitaniittu. Sinitti dhukaasuuf nu marartu. Siniif wareegamaa jirra. Sinitti dhukaasne ennaan maalsaa wareegamna ree? Sinniisuuf wanni sin gootan mataa nama dhukkubsa nama maraacha. Qoricha hospitaala keessa jiru namni akka jaldeessa wayya beeki. Jaldeessi illee boqqolloo keessa yoo seene hanga nyaatu nyaatee keessaa ba'a. Jaldeessa wayya Oromoo. Qorichi sun har'a hin jiru gaa. Mee mataa bo'oo tokkoof qoricha eessaa fiddu ree? Mee natti maa eessaa fiddu mataa bo'oo tokkoof qoricha iddoo irraa fiddan oomisha isaa qabdu, warshaa isaa qabdu. Namni akkamittiin hangam yoo wallaalaa ta'e waraanni kaleessa si cunqursaa ture. Dhugaa si cunqurseera. Deeme garuu. Deeme. Poolisii waajjira poolisii sanatti si hidhee yaadannoo wayii qabda achi keessatti dararamteetta. Manicha miti kasi hidhe. Namicha immoo yookaan haaduu yookaan haa baqatu kaan harka sittaa kennatu xumuratteetta. Akkasittiin itti fufuu dandeenya. Akkasittiin itti fufuun hin danda'amu. Sirna dhablummaatu dagaage. Walitti himuu qabna. Ajjeesu yoo ta'e kunis qawwe siniinis ni ajjeesaa jechuudha. Diina qofaa ajjeesa jedhamee miti ka hojjetame. Garuu siniin ajjeesna taanaan siniin ajjeesuurra qabsoo dhiisuutu irra filatamaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaa ajjeesuurra qabsoo dhiisna gabrummaa nagaa qabdu mootummaa gabbartee saamamtee akka barbaadetti dhiitamtee bultu wayyaa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa uummatuma calliseetuma bubbee yookaan immoo ibidda saafaa shaalloo gogaatti qabate akkatti dhaamsan hin jirre hin ta'ina. Wal sossobuu uummata keenya jechuu miti. Sun hallayyaatti wal dhoofuutti jira. Nama hallayyaatti deemu
ashuu jabaadhu jechuun sirrii miti dhiisuu irra wayya. Wareegama hin kaffalle siniin jechuutti hin jiru beeki. Akkuma hatuuf waa yeroo nuti dhukaasa jalqabnu waraanni bilisummaa Oromoo kaampiitti yeroo dhukaasu hatuuf akkuma dhufee wareegame hiikkatee ittiin loluufis dhufee kan wareegame jira. Wareegama sana xiqqeessuu kiyya miti. 99 qulqulluu hojjenne tokko isheen kosiin suni nu balleessiti waan ta'eetiin kana jechuutti jira. Badeerammoo sabaaf sablammiin kamiyyuu Oromiyaa keessa jiraachuuf mirga qaba. Kan nu miidhe yoo jiraate borseeraan ni fixanna. Mana hin gubiina. Sammuu akkamiiti kun yoo shira ta'e malee. Beeki kun shira diinummaa jennee lafarra wal balleessuuf deemutti jirra. Hojii diinaati kun. Siyaasa sakaallaa bara meeqa shaakalee bare warra akkasiitu keessa jira yoo ta'e walleegaa wal tiksaa akkanumaan hoomaa taatanii itti nammitanii kanan tokko godheen duukaa deemtaniin godhiina jechuudha. Inni konkolaachisaa ta'e kan kaleessa birrii 20-30 nama fedhu har'a 200 nama gaafata. Xurii dhiigaa, xurii lafee, xurii lubbuutiin sooromtee siif hin sifaawuu jechuudha. Haadha hiyyeessaa sabbata haadha hiyyeessaa irraa 200 hiikkattee gidduu kana dhaloonni badaa jira. Oromoon hegeree hin qabdu, Oromiyaan hegeree hin qabdu. Mootummaan nu gabroomse mana barnootaa keessatti daa'imni waggaa 2-3 waasheen hojjettu ani umurii kiyya kanaan hin hojjedhu nama qaanessa safuutu cabe. Oromoo isa duutuun laaliin du'a mitikaati ilaaluu qabdu. Fayyaa duuneerra nuti kadu'e ni boqate lobbaafatee jechuudha. Fayyaa duune dhaloota kana laalaasin. Dhaloota kana laalaa lafuma kanatti dubbadheera walgahii jalqaba tokko. Dhaloonni har'a nuti harkaa qabnu kajaarsa hin qabanne jaartii hin kabajne hojii hin jaalanne sa'a 24 taa'olu harka iyyuu dhiqatee immoo nyaachuufu maatiinsaa kadhatanii nyaachisani inni iyyuu gabbarame sa'a 24 baala nyaatu abidda afaanitti baatee deemu dhaloota bishaan aayilaandii tas jira caatii tas jira sukkaara tas jira asirraan immoo lawuziitu jira. Dhaloota akkasiiti harkaa qabna. Dhaloota dhimmi biyyaa homaayyuu ittiin fakkaanne hegereen keenyi nama yaaddessaa jechuudha. Hegereen keenyi baay'ee nama yaaddessa. Dhaloota akkasiiti horataa jira Oromoon. Abbaa dhabe namni haa ittiin jedhu hin jiru. Dargaggeessi mootummaaf yaaddoo. Kanaafuu hin baratiin, hin qaroomiin, mirga hin gaafatiin eessa haa oolu? Iddootti jimaa qabaan, iddootti tamboo tuutan, iddootti safuun cabu, iddootti aadaan cabu, iddoo akkasii haa oolu. Dargaggeessi akkasii hoo mirga hin gaafatu. Abbaa barbaadetu immoo iddoo barbaadetti daboo kadhatee diigi jennaan diigu, gubi jennaan gubu. Hospitaala yeroo itti nammitee gubdu tanii gurgurachuu barbaaddu. Yeroo akkasiiti yoo uummati kan qabu walii hiree rakkoo ittiin darbuu fi kan waliin ciniinsifatee wal bira dhaabbatu yeroo akkasiiti malee yeroo akkasii miti boka wal saamani waliin saamiidha. Lolarra jirra seera gad dhaabbate hin qabnu. Caaseffama mootummaa diigaa jirra malee an keenya hin diriirfanne. Kanaafuu waraanni isin keessa seenee isin hin jeeqiinii hojii isaa hojjetatu isin immoo koree yeroo bulchiinsa yeroo bilisummaa yeroo argattan ittiin tikfattan tolfadhaa isiniin jenne. Maaliif akkas wal goona Oromoo? Abbaan amantii kamuu hordofi Islaama ta'e Kiristaana ta'e waaqeffannaa ta'e waan barbaadde hordofi dhaloota qari. Amantiin siyaasa ittiin deeggaraa baay'ifatanii buusii sassaaban malee waaqi tokkichuma amantii kamuu hordofii jechuudha. Namni waaqa namaa kennu hin jiru. Islaamni yoo kiristaana ta'e xaaqiyaa lafa kaa'ee jalabiyaa lafa kaa'ee masqalii hidhatee gonfoo maratee sagada isaa jijjiirrate irraa kaafee waaqa namni namaa kenne hin jiru. Kiristaannis yoo islaama ta'e masqalii lafa kaa'eetu xaaqiyaa ofirra kaa'aa irraa kaafee wanti jijjiirame hin jiru. Waaqi tokkuma. Kanaaf abbaan amantii kamiyyuu ta'ii nama akka namaatti qabi. Maal jennaan? Sammuutu doomee dhaloota akkasiitu Oromiyaa keessatti horataa jirra waan ta'eef. Abbaan amantii
amantii qulqulluu waaqa tokkicha waaqa jechuun akka sedhee nama barsiisuurra amantii jalaan dahatee kabajaa amantii sana gonfoo sana mataarra kaateetu dhaloota siyaasa barsiise mootummaaf miseensummaa gochisiise abbootiin amantii akkasi. Jaarsi biyyaa keenya kabajan qabu jaarsi biyyaa jaarsa araara cubbuu keessa dhaabbatu jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu akkasi mitiiree kan nu mudate jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu jaarsa kaaniif immoo loogee qawwee hidhachiisu. Har'a laali waan dubbataa turre hundumti isaa ta'ee jira. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee harkaa qaba. Ka hidhatee harkaa hin qabne Oromoo qofa. Sabni guddaan hammana ga'u abbaan barbaade qawwee kaasee iddoo barbaadetti kan boosisaa oolu Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo iddoo inni gahee kana hundumaa ittisuu danda'u hin jiru. Iddoo inni gahee ittisee diina sinirraa kaasetti iyyuu sirna dhablummaadha gad dhaabdan. Faajjii bilisummaa, faajjii wareegama keenyaa miti. Faajjii sirna dhablummaa, faajjii hanna, faajjii saamichaatti gad dhaabuutti jirtan. Namni bahee galuuf maaliif yaadda? Namni bahee galuuf yaaddoo qaba taanaan immoo diinumti inni kaleessaa bakka haa ta'u. Sirna dhablummaa bira sirna dhablummaa kaaniin bakka hin buufnu. Ummati Oromoo, ummati hammana ga'u kun, sabni guddaan akkasii kun hallayyaatti deemaa jira. Yoo dacheen kun jiraattee namni irra jiraate Oromoo waggaa 10, 15, 20, 30 booddee sabummaa isaa tiksee, biyya isaa tiksee, aadaa isaa tiksee, safuu isaa tiksee hin jiraatu. Ummata qaanii, ummata safuu cabse, ummata yoo gama kitaaba adda addaa beektu akka ummata Sodom Gomoraa jedhaniiti ta'a. Waa laaleen jechuutti jira. Waggaa 3, 4 wanti asitti jenni hundumti isaa ta'eera. Hubadhaa. Hundumti isaa ta'eera. Safuu qabna. Handhuurri shamarran Oromoo hin mul'atu. Harmi shamarran Oromoo hin mul'atu. Malaasnee walitti himuu qabnaa jechuudha. Safichi iyyuu cabee diida jira waan ta'eef irraa dubbachuun nan qaanessu. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Abbaan amantii sin argu, jaarsi biyyaa sin argu, barsiisaa sin argu. Hundumtuu doomeera, duudeera, jaameera. Fayyaa deemna fakkaanna malee fayyaa duuneerraa jechuudha. Mirgaanuun jedhan. Mirgi dirqama akka qabu beeka. Safuu kee guddistee aadaa kee guddisteetu mirgi kan waliin deemu. Qullaa deemuun kan faranjiiti. Sana irraa dhaalte. Dhaqanii ji'a irra qubachuunis faranjiitu godhe. Sana immoo maan dhaali. Beekumsan dhaalle waan safuu cabsummoo dhaalle. Kanaaf wallaalaaree nuti. Rifeensa akka barbaadde tolfachuu, hidhii akka barbaadde dibachuu, huccuu akka barbaadde uffachuu mirga dhaalteetta. Safuu waliin immoo kabajaa waliin immoo maan dhaali. Beekumsa waliin maan dhaali. Bilbila harkaa qabna waan barbaanne achirratti ilaalaa oolla. Akkatti bilbilli dalagamu immoo maan bariirree sila. Kanatu nu hafe. Addunyaan teknooloojiin har'a waan hundumaa fidee bilbila xiqqoo tokkotti galchee harkarra nu kaa'eera. To'annaan qabu yoo ta'e immoo Oromoo waggaa 20 booddee aadaa har'aa hin qabu jechuudha. Ummati waan ittiin beekamu qaba addunyaa kanarratti. Oromootiin Oromoo kan hojjechisiisu, Tigireen Tigiree kan jechisiisu, Amaaraan Amaara kan jechisiisu, biyyoota biraa keessa saboota jirani waa'ee isaanii waan isaan ibsu qabu. Eegfachuun beekumsa malee wallaalummaa miti. Aadaan Oromoo aadaa nama boonsu. Safuun Oromoo safuu gaarii. Safuu namni biraa irraa baruu fi biyya biraa irraa dhufee abjuu akkasii qabu. Fedhii akkasii qabu. Sangaa abbaan gaafa cabse moollaan ija buruqsa malee gaafa biraatti siin dabalu. Kanaaf ummata wal kabaja, of kabaja. Namni gaafas nama kabaja. Gaafas nama sodaata. Hunduma waliin qabna. Gabrummaa jala jirra. Sana jalaa ba'uuf waliin hojjetaa jirra. Kanaaf waliin saamii. Yoo biyya qabaanne hundumtuu boran keenya. Yoo biyya hin qabnu ta'e isa saamtus hin nyaattu.
Kanaaf uummata bubbee ta'uu dhiisnee uummata bilchaataa waan barbaadu been waan duunuufi been duunes warra du'erraa lafeen isaanii riqicha ta'ee irra ejjennee dabaru dhiigni isaanii galaana ta'ee daaglee ittiin bowwaaceen isa kana godhachuutu nurra jira. Walitti himan jennaan kudhaan maddu hin dhangalaasiin asuma teesse godhi jennaan godhi hin godhin jennaan dhiisi nu miidhaafi godhiin immoo nu fayyadaafi sirna dhablummaan hin bal'atiin. Waraanni hin yaaddayin jaarsaaf jaartiinis hin yaaddayin qeerroon Oromoo qarreen Oromoo ba'aa hin ta'in ka biyyaarraa roorroo qolatu rakkoo furu qaawwa duuchu ba'aa wal gargaaru akkas ta'e saba Tigiree laalaasin miiliyoona meeqa har'a waasaan addunyaa kana irratti waan dhalli namaan dalagne dalagaa jiru namuma isaanis namuma dachee kana keessaa waa burqisiisanii hin baasnee samiirraa waa gadi roobsin namuma dhala namaatiin waan namni gochuu danda'udha godhan dubbatanii wal dhagahan. Qawween kun maaliif yaaddoo ta'a uummata kana keessatti? Namni dhugee machaa'ee qawwee baatu sirnaan dhala maaliif dhimmatti ba'a? Qawween kun gaachana ta'uudha qaba. Roorroo qolachuu qaba, diinadha ittisuu qaba malee isaa akkamitti yaaddoo ta'a? Dargaggeessi hundi qawwee baatee deemu na yaaddessanaan. Itti dhimma bahuu hin danda'an taanaan yaaddoomaa jechuudha. Yeroo meeqan sinirraa funaanaa jira? Sinirraa funaanamuu hin qabu ture beeki. Qawwee daba cabne. Qawwee kana waan lamaafan funaana. Tokko diinni dhufe jennaani dhaqee manatti hirkisee obboleetti itti mee niitii itti mee iddoo akkasii jira jedhee baqata. Kan dhufe dhiigaani beeki. Yoo ni binne ta'eesi sabbata haadha hiyyeessaa irraati hiikame sintutti gumaacha beeki. Sin dhukkubuu qaba. Itti deegdan, itti eeltan, itti beeloftani. Daa'ima hagabsitani, gumbii qullaa gootani, kiisii duwwaa gootan beekaan keessani. Olola isa mootummaa televizyinaaf reediyootiin darbu sana eebeluu gargaara eebeluu osoo eebeluun nu gargaara ta'e asiin jirru beeki. Gargaarsa namaatiin miti. Idaa tokkoyyuu hin qabdu Oromoon. Idaan namaa tokkoyyuu nurra hin jiru kan afaan guuteen sitti hima. Idaan Oromoo irra hin jiru. Oromoon ofii isaati of gargaare. Hansaan qabsaa'utti jira kan keetii jechuudha. Kanaaf lafa nagaa irratti qawwee fuutee balbala jalatti hirkistee iddoo akkasii irraa fuudhaa jettee karaa biraa immoo gootan fakkaate. Qawwee narraa fudhatte qawwee akkas goote beeki silaa nan baasan ture kijiba akkasii nurraa dhiisa. Hedduun isaa jiraas keessa kan qawwee hirkisee haati manaasaa geessite itti laatte. Har'a immoo hin qaana ammas deebisee qawwee baataan ni ta'a jechuudha. Doorsisaaf miti ka qawwee hidhataa jiru. Naman doorsisiina. Saamichaan miti ka qawwee hidhataa jiru. Naman saamiin. Warri saamu jireenyi isaa gadado kophee miila isaa tokkollee kaalsii miila isaa tokkollee hin jijjiirratu. Yoomiyyuu horiin sun horii cubbuuti hin guutuu fi boris hinuma saama. Jireenya isaa guutuu cubbuu dalagaa jiraata. Kanaaf qaawwi isaan duuduu fi hin guutuu fi jechuudha. Boolla nyaatee hin quufnetti guutaa jechuudha. Boolla cubbuu. Karaa qulqulluu daqqii argadhu. Santu eebba qaba. Ammarraa kaastanii uummati bakka adda addaa irraa dhuftanii bakka adda addaatti deebitu. Wanti walii dhaamtan, wanti walii himtan. Wal tiksaa. Yoo waliin tiksatan ta'e labsiitiin buluu bartanii, labsiitiin buluu dhiitamtanii buluu bartanii gochuu ni dandeenya nutis. Gad hin bahin, ol hin galiin, hin hojjetiin waliin jechuun ni danda'a. Kana barbaaddu? Kanan barbaadan taanaan immoo wal dhagayiitii wal gula bobba'ii akka bishaan bo'oo tokko keessa jallisaniitti waliin bahii gali ummata tokkoti. Hiree tokko ummata qabu gabrummaa jala jirru lolannee achi jalaa baanee bilisummaa walabummaa birmadummaa Oromiyaa biyya waliin qabnu fidachuu fi ummata tokko waliin ka'ee dhaabbatee jiru jechuudha. Nagaa lallabaa, tokkummaa lallabaa, sirna dhablummaa miti, sirnaan buluu seeraan buluu lallabaa. Saamicha miti, waan badeeyyuu deebistanii walii gashuu barachuu lallabaa.
abbootiin amantii sanuma lallabaa jechuudha. Oromoon saba guddaa, Oromiyaan biyya guddoo kana. Sabni guddaan biyyi guddaa akkasii qabu kun immoo yoo wal ta'e biyya isaa eeggate malee yeroo hundumaa saamamaa, dhiitamaa, ajjeefamaa, tuffatamaa jechuudha. Asii kaatanii yeroo deemtanii akka Oromootti miti namni irri guddaan isaa kan inni fagaatee deemu naannoo isaa of dhoksa. Gadhaantummaa keessa jirra waan ta'eef. Of hin dhoksiin nama taatee uumamte eenyuyyuu walii wal qixa. Situ of xiqqeesse. Of hin xiqqeessin jechuudha. Koree yerootu jira. Ammas naggaadeen nigdiitti deebi'ee uummataaf waa dhiyeessuu danda'ututti jira. Miidhataa jira uummati kun. Uummata ciniinsuurra jiru miixuurra jiru kana. Akka hin beelofne, akka hin dheebonne, akka hin rakkanne daandii qabda saaquu dandeessa. Abbaan qabeenya yeroon isaa amma yeroon itti sooromuu danda'u hin jedhiin sooromaaf fiigdaa biyyeetu si nyaataa jechuudha. Jiraattee nyaattu hagan qaburee waan keetu. Uummata kee uummata dararaa jala jiru, uummata dide falmate diddaa isaa sanaaf adabamaa jiru sanaaf jireenya laaffisiifi. Abbaan qabeenyaa uummataaf jireenya laaffisi. Waraanni bilisummaa Oromoo kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyu hin qabnu lubbuu sinii laanne jechuudha. Ati immoo qabeenya kee kenniifi. Hin saamiin uummata kee. Karaa waa hulluuqsistee seensistuu fi torshii fi haa fayyadamu. Baadiyaan akka magaala nanne. Magaalli to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala jiru akka ol bahee waan bitanne. Akkasittiin nu adabuu jiran. Lolaan sin dadhabani uummata didaa. Diduun kee immoo hiika qabaachuu qabaa jechuudha. Waan dinnee fi beekuu qabna. Callisneetuma akka bubbee ta'uu hin qabnu. Waan didaa jirruufi jirra. Waan didaa jirruufi yeroo ergannu yeroo nu bira ga'u harka keenya ga'u yeroo argannu san tikfadhaa. Wanti dinnee fi kana sirna dhablummaa fiduuf osoo hin taane ilmaan keenyaan bullee ofii keenya murteeffannee nagaan baanee galuuf dhiiticha halagaatu nutti ulfaate nutti hadhaa'e jennaan. Waan nutti hadhaa'e edda ofirraa kaasnee hadhaa biraa maaliif ofitti barbaanna? Yaaddoo hin qabaatiin, hin yaadda'iin, bir'annaa irraa bilisa ta'e seera immoo hin cabsiin, fagootti kabaji. Sanatu iddoo tokkotti walitti nu qabee nagaan baasee nu galcha waan ta'eef. Manni barnootaa badeera. Waraana bilisummaa Oromootu mana barnootaa balleesse miti. Dhalootatu barnoota jibbe. Barsiisaatu barsiisuu jibbe. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo barattedha bilisa baata baradhu siin jechuutti jira. Jeneraal Taaddasaa Birruu baradhaa kan inni jedhe har'as hin jijjiiramne. Bakka mana barnootaa dhaqxurra mana jimaa dhaquudha filatte. Inni barsiisus shira qaba. Damoosni hin jiru hin jiru. An damooza nyaadhee inni kun damooza nyaatee miti dhiiga dhangalaasaa ka jiru. Qabsootti jirra wareegama. Dhaloota barsiisi beelayiiti. Beelayi dhaloota barsiisi gaafa dhaloota barsiisne immoo uummanni qonnaan bulaan kun waan qoturraa haga buusin bushu sii hira. Waraana bilisummaa Oromoo namni damooza gaffaleetiin hojjechiisaa jiru uummata Oromooti. Peermusii baatee zambiilii baatee waliin dhaabbatee lola keessatti afaan nu kaahaan waliin jirtu waan ta'eef barsiisaa yoo ijoollee barsiise sinuma nyaachisaa jechuudha. Nutti deegaa jira waan ta'eef. Hin qabnu waliin dhaabbanneetu falmiirra jirra wareegama akka wareegaatti ilaala. Wareegamni du'uu qofaa miti. Yeroo ofiitu wareegama. Humni ofii wareegama. Beekumsi ofii wareegama. Maallaqni ofii wareegama. Wanti itti gumaachitan hundumti isaa galmee seenaa irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru. Qabeenya dachee keenya irraa meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochuuf tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akka irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru.
qabeenya dachee keenya irraa meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochuuf tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akkuma daldalaan uummatan saamiin daandii irra karaa rakkinaa keessatti uummata kana qabdee jiraachisuu dandeessu daandii saaqii fedhe barsiisaanis damooza hin qabu damooza barbaacha nasiibee baqadhaa hin jedhiini dhaloota qari barsiisi haa baratu ati immoo wareegama kaffalaa jirta. Qabeenyi ati horattu hin jiru qabeenyi kee dhaloota har'a qartu kana qabeenyi kee hegeree Oromiyaati. Warri mana yaalaa hojjettan hin baqatinaa dhiistanii shiran diina tajaajilaa turtanii humnaan dhufee gaafa itti dhukaasne madaa'uu yaalaa turtanii maaf yaaltanii hin jenni. Har'a gaafa diinni sun inni humnaan na yaalisiin jedhe mootummaa harkaa qaba gaafas iddoo dhaqxu hin qabdu nin beekaa jechuu baga yaalte. Har'a isa kaleessa goote sanaaf hin baqatiini uummata miskiina kana yaaliin siin jechuutti jira. Baqatteen deemiin shiran dalagiin deemtee hospitaalli qullaafee qorichi hin jiru homti hin jiru yaalaan hin jiru sirna dablummaa dhalatee hin jechisiisin ummati kun waan wareegamuufii qaba wareegama isaa sanatti bishaan hin naqin jechuu asuma taa'e. Misooma qonnaarra hojjetta yoo ta'e kaleessa kaabinee taateetu qonna jetta qonni hin jiru namni hin beelaa siyaasatti turte waan ta'eef. Har'a immoo siyaasicha hin barbaannu qonnicha barsiisii uummataa siin jechuutti hin jira. Kaabinee carraa hojii uumuu jetta. Dargaggeessi tokko yoo hojii hin qabu diida dhaabbata surree kunoo hangaasiitti gadi buuse. Carraan hojii uumuu sun siyaasa. Har'a siyaasicha lakkisi hin baqatiin carraa hojii uumuu isa dhugaasaa fidi uummata hojjechiisi barsiisi yoo dhuguma qabaatte baratteetta ta'e akkaataatti hojiin uumamu. Hin baqatiin taa'ee carraa hojii uumuu sasirrii sana jechuudha. Daandii baasta yoo ta'e daandii haati teessuu ciniinsuu irra jirtu konkolaataa keessa teessee hurgufamtee ulfii harkaa ba'u biyyoo tokko achi keessee miiliyoona meeqaan hojjenne jettee tiiviitti nama goyomsitee deemtu miti. Daandii sasirrii har'a hojjedhu. Sabni kun maal dhabe biyyeen as jira dhagaan as jira mukti as jira eessaa fidda isuma sirreessi barnoota isaa qabda yoo ta'e hin baqatiin nama daandii hojjetu baqadhu hin jenne. Siyaasni kaleessa ati hojjette konkolaataa biyyee guuree daandii hojjechuu danda'u waraanattiin guuraa turte jaallattee miti siin hubadha kaleessa waraana guuree irratti hin baqatiin har'a biyyee guuriitii daandicha sasirrii ijaari. Kan qulqulluu baadiyaa magaala keessa galchuu ta'e baqatteen deemiin kaleessa kaabinee turte hojiin kee bishaan qulqulluu uummataaf diriirsuu ture sana dhiistee waan biraa hojjette. Gaafas gabroonfataa sirra jira iddoo dhaqxu hin qabdu miidhamta maatii keef jetteeti jireenya kee lubbuu keef jetteetu har'a immoo baqatiin dhiistee waliin uummata kanarraa godaantee eessa deemta. Gaarri yoo sitti jigee uummata sirraa kaasa uummata sitti jigeennaan homtuu sirraan kaasu uummati immoo gowwaas fakkaatu wallaalaas fakkaatu isuma argaa jirtan kana xiiqii namaan qabate jennaan duus hidhamus godaanus waan barbaades ta'e hinuma si injifataa jechuu uummati injifattaniittu. Kanaaf warri sekteera adda addaarra jirtan asii baqattaniin deemiina anaan miti ka tajaajiltu waraana kana miti ka tajaajiltu. Yoo jiraate arga waraanni hanganaatti wareegamaaf qophii amma yoo rakkoon tokko dhufe har'a wareegama yoo ta'e har'uma wareegamaa jechuu qabeenya kuufatu hin qabu kuufatees hin qabu kan jiraatu uummata tajaajila. Biyya akkasii kana bulchuun nama qaaneessa warri ni bulchina jettus kaabineen meeqaan as keessa jirta yoo ta'e sin qaanessu. Ummata miiliyoona meeqa nam bulcha jettee bara meeqa irra teessuuf akkas ilmi hannuura isaa cimiintee ummatichi deegaa kana gadada'u kana ummata rakkoo keessaa hin baane ummata hin baranne ummata akkasii irra taa'anii ummata keenya na jedhanii hin qaana'anillee jechuudha. Ummati isaan bulchan han biraa pilaaneetii biraarra jira yoo ta'e hin beenu. Mana qorichaa ijaarreedha. Gamoo ijaaruu miti dubbiin qoricha achi keessaa qabaachuu. Nama baratee achi seene sirnaan limmee namaa kennuu danda'u qabaachuu.
isa kaabinummaa fi miseensummaan achi seenee limmee nama jallisu nama waraanu miti jechuudha. Nuti kabadaa jirru beeki duutiin qofaa miti. Inni limmee nama waraanu baratee achi hin geenye. Nama naaffisa. Inni barsiisus baratee achi hin geenye miseensa ta'ee achi ga'e. Dhaloota doomsa. Inni daandii baasus baratee achi hin geenye. Daandii allayyaa nama buusu. Inni konkolaachisus baratee achi hin geenye. Birriitiin darbe. Oromiyaan akkasitti badaa jirti. Oromiyaan akkasitti badaa jirti. Du'uu keenya miti kalaaluu qabnu. Jiraa duune. Karoora waggaa hedduu booddee Oromiyaa harkatti galfatanii takkaama kolaanee teenyu mirga miti homaa miti namummaayyuu gaafachuu hin dandeenye akka geenyutti kan inni hojjetamaa jiru. Qeerroo meeqatti gabbarreedha har'a waraani biltiginnaa wanneettan kun. Gaafa qeerroon dhiira dhaabbatee dhagaa darbataa ture warri sun eessa ture dhiiroo? Eessa dhaabbatee qeerroo kana gabbare qeerroo kana akka inni gabbaru akka inni wareegamu kataasise warri ibsaa ta'ee deemu warri daandii argisiise beeke warra har'a aangoorra taa'e qeerroo meeqa wareegamatti kaffalchiisne nutti baacuu beeke. Kaleessa achuma jira midduma har'a taa'u kana yeroo qeerroon sun du'aa ture. Wareegamni akkasittiin dhufe kuni har'a guutuu Oromiyaa keessatti babal'ate yerooma tokkotti dhoo'een kaanebbo. Dhawaataan dhiigni maatii irraa gara ollaatti akkasitti guddachaadha biyyatti be maatii beekatitti faca'e. Warri kun har'uma dhufee wareegama kana mala isaa danda'a sintun beeku waan ta'eef girrisaa siin jedhan girrisaa waan taateef girrisaa irraa immoo risaa tokko fudhata akkasitti sinirraa fudhatan har'a deebi'aniituma warra kaleessa sii qabsaa ture warra kaleessa sii wareegamaa ture si fakkaatu jechuudha. Milishaa tokkittiitu waggaa 25 achuma keessa jirare xaxaa ishee danda'a. Mataa keessatti wanti guutaa turan shira xaxaa qofa. Biyya gadadoo keessaa homtuu ba'uu hin danda'u. Mootummaan biyya gadadoo keessatti jiru immoo namarraa nyaatee bare hojjetee hin beeku harka dhiqatee nyaachuu qofaa beeka qeensa dheereffatee waan ta'eef akka qoosaatti biyya namatti hin kennu. Biyyi yoo badhaate dhugumaan mootummaan achi keessatti yeroo hin qabu. Biyya badhaate keessaati waa argatu. Waliin saaminaa kanaafu. Sirni dhablummaan ammarraa kaasee haa dhaabbatu. Labsiitiin wal bulchuun hin barbaachisu. Labsiitiin wal bulchuutu nutti hadhaa'e kanaafuu qabsooftan kanaafuu diddan. Diddaan keessan immoo firii godhachuu reef jalqaba. Firiin sun immoo bilchaatee hin nyaatamne. Dheedhiitti ammas ciramaa jira. Dhiigni ijoollee keessanii ammas dhangala'aa siichis dhangala'uuf deemuu jiru kun iggitii hin godhanne. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata biraatu dhalee asinii erge miti. Ilmaan Oromooti. Haadha Oromootu ciniinsifatee ta'e. Waggaa 3 irraa wal aga'uu dadhabneen warqaa ba'e sanatti ilmaan keessan meeqatu eddasii wareegame. Nama meeqatu eddasii du'e. Beektuu jechuudha. Ammas akkuma waggaa 3 sila jaarsi jedhee bakka sanatti deebine jedhee sanatti. Har'as yoo waliin nageenyu ta'e waggaa 3 irraa 4 irraas asuma deebinaa jechuudha. Yookaan immoo as deebi'uu hin dandeenyu. Kanaaf hin qoosiina Oromoo. Dhiiga keessanitti hin qoosiina. Halagaa diidaa sinii dhufee sin bulchuun barbaadina. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u, wal bulchuu hin danda'u sanan dhugoomsiina. Ni dandeenya. Nama nutis. Wallagaa. Koree kaadha. Koree kaadhan keessatti nama kanaan dura miseensa paartii siyaasaa kamuu haa ta'uu sin dararaa ture ittiin dabaliina. Siichi qulqulleeffannaa qulqullaa'u. Ammaafoo ittiin bu'iinaa haa ta'u. Nama kaleessa abbaa gadaa jaarsa biyyaa maalidhee ijoollee isaa jala deemee qoyyomsee qawwee hiikkachiise ittiin dabaliina. Harki hanna bare dooluu isaatu socho'atti muraniyyuu boris yoo rakkoon dhufte hunuma gashan. Maal jennaan?
abbaa injifate qofa bira jiraachuu danda'a malee kaayyoo mataasaa danda'e hin qabu. Warri akkasii immoo dandeettii qaba, arraba qabaa jechuudha. Dafee dura bu'ee mul'achuu. Waan argeen qeellam keessaa gaafa buqqa'ee ol seennu namni jalqaba biddeena baatee waraana bilisummaa Oromoo afaan kaa'uu jalqabe warra kaleessaa qawwee hiikkatee gale. Dandeettii isaa qaba, qaaniin beeku, nyaara isaa haaddatee ashaboo dhiqatee deema warra akkasii. Dhuguman sinitti maqaaniin beekan garaaf gara bulaa osoo qaanii beekatee kaleessumayyuu sanan dalagu kaleessa sana dalageennaan immoo qaaniin beeku har'as hin sodaatu dhufeetuma dura dhaabbataa. Warri akkasii ammas koree akkasii keessa yoo seene olii gadi nama hammacaa jechuu warra akkasiiti. Warra ammallee shira sana xaxaa sana xannacha sana amma akkasitti walitti himnu foon baay'ee balleessu. Warri nu keessa kaa'u ummati akka inni sammuunsaa tasgabbaa'ee hojii isaa hojjetatee nagaan ba'ee nagaan hin galle warra akkasiitii jechuu. Siyaasa okkoltuu waggaa 20 meeqa xaxaa sana warra harkaa qabu, muuxannoo sana qabu. Ummata nagaa kana kajeequ warra akkasiiti. Sunis hin ta'u ofitti hin dabali itti immoo bu'i. Quba keenya madaa'e ajaa'e iddoo geessinu hin qabu. Gaafa biyya qabaanne immoo seeraan gaafanne. Dachee kanarraa hin bu'u. Yoo dachee irraa bu'e immoo of baafannee jechuudha. Ittiin jarjarii. Rakkoon Oromoonni guddaan beeki waan siichi barbaadu dafee garaasaa keessaa har'uma mul'isa. Rakkoon keenya guddaanuu kana har'uma mul'isnaa jechuudha. Obsuun beeku. Waan borii har'atti karoorsee hojjechuun beeku. Hin jarjariina. Hin qaqqabna. Gaafa haalli ammaa ta'e humni waraanaa naannoo kana goole wanti har'aasitti walitti deebinee wal geenyu waan alatee dhufu sinitti hin fakkaatu. Hin bari'uu seete? Safuu qabna. Bariinaan immoo waan sana balleessite. Ni bari'a. Obsa nama gaafata. Cichoomina nama gaafata. Waan itti amanan sanarratti ejjennaa ofii jabeeffatanii ejjeta ofiirra dhaabbachuu nama gaafata. Yoo ta'uu baatee itti wareegamanii agarsiisuu nama gaafata. Lubbuma tokkittii qabda. Lubbuu tokkittii qabdu sana dhoksitee asii baastee iddoo barbaaddeeyyuu yoo geessite guyyittii hin dabarsituu jechuudha. Iddoo barbaaddetti baqatte. Asii baqachiistee Finfinnee yoo gashite achitti guyyaa sana hin dabartuun duuta. Wanni ati Finfinnee dhaqxee fi lafa du'a keetti baqachaa jirta. Rabbitu achitti duuta siin jedhe. Ati du'aan baqataa jira seetaayyuu lafa du'aa keetti baqataa jirtaa jechuudha. Waan nu barreeffame ganama gaafa dhalannee sanadha jiraanna. Waan nu barreeffame dha jiraanna. Kanaaf Finfinneetti yoo baqattes iddootti duutuudha baqachaa gara sitti deemaa jirta malee asii du'a baqachaa hin jirtooti. Du'atti baqachaa jirta. Bakka geetachi. Sana sii qorame jechuu ganama. Kanaaf roorroof hin jilbeenfatiin. Harkan kennatiin. Duuti guyyaa ishee malee nuftuun baqatiin. Baqattee immoo jalaan baatu. Maatii koo takkas ta'e, ijoollee koo takkas ta'e itti galtee immoo ijoolleen oolfan. Kabajaan qabdu. Dabee keessattiyyuu kabajaan qabu jechuudha. Dabee keessattuu kabajaan qabu. Warri qawwee kennee har'a eessa jira? Inni qawwee isaa jabeeffatee dhaabbate har'a kunoo kabajaa qabaa jechuudha. Wal nama taajjabsiisa malee isaa guyyichi ni darba. Ofii kee wal bulchi, wal hin saamiin. Iggitii jireenyaa nagaan bahanii nagaan galuu ofumaa wal barsiisi. Ummata nagaa qabu, ummata kabajaa qabu, ummata sodaatamu ta'e. Of hin xiqqeessin, wal hin saamiin, of hin saamiin. Ummata kun ummata guddaa. Ummata guddina irra darbee immoo ummata kaaniifu fakkeenya ta'e. Sabaaf sablammiin biraallee ummata itti baqate. Ofirra dabartanii kaan hammachuutti jirtan. Jaalli kiyya sila kaaseera. Sabaaf sablammii biraa Oromoon lafa isaa irratti midhaan isaa nyaachisee leenjisuutti jira. Gabroonfachuuf miti. Wal qixxeessuuf.
ummata hammataa ta'uu keenya argisiisaa jirra jechuudha. Qawweetti hidhaa jirra ofirra dabarre. Hangeenya immoo as keessatti immoo Oromoo mammaaksa ofumaa ofitti magmaagnee alaa hamma arbaa mana hin taasisiina. Ofirraa haftee nama geesse deebitee immoo of hin dadhabiin. Jireenya as keessa jiru salphisaa. Birruurraa walaba nu baasaa. Hirriba isaa wareegne dhaloota beela guyyaa tokkoon dandeenye dhaloota daqiiqaaf dhaabbatee waa caqasee hojiitti kun dandeenye hin ta'ina. Hegeree Oromiyaatu waan taaneef hegereen Oromiyaa hegereen biyya kana utubaan isaa isin irratti ijaaramte biyyi jaarsa miti. Warri jaarsaa yoo isin gorsa irraa ka hafee fixateera gadaasaa akka umurii yoo ta'e. Yoo akka guyyaa ta'e immoo too jaarsi jiruu daa'ima kutaa jechuudha. Sana harka Rabbiiti hin jijjiiru. Waan walitti sin qabeef kana fakkaata. Waan hin asitti sinitti himu har'a ilmaan keessaniin akka bultanii fi bulchiinsa shaakalaa deemnaa jechuudha. Hin deebitu yoo deebite waliin lolla akkasii miti. Kanaaf bulchiinsa shaakalaa deemna. Bulchiinsa godina lamaa muudannaa jechuudha. Godinicha keessatti harcaatee waan hafte immoo qulqulleessuutti deemnaa isin bulchiinsicha danda'a. Yeroo gabaabaa keessatti godina lamaan kana keessatti sirnumaan gadhaabnee waan goonu sin agarsiisna. Isin walin dadhabiina. Hojii manaa biraa nutti hin dhaliina wal danda'a. Godina Qeellam Wallaggaa fi Wallagga Lixaa kan Wallagga Lixaa bulchiinsa tokko kan Qeellam Wallaggaa bulchiinsa tokko. Bulchiinsa kan koree yeroo warri kun waan isaan sinitti himani ilmaan keessani haqaan akkasiin tajaajilani warri abbootii amantaa ijoollee keenya haqa irratti Rabbi nuu bulcheedha kadhaa fi uummatis waliin kadhadhaati roorroo nutti hin deebisiin malaammaltummaa nutti hin deebisiin harka wayyaa jalaan deemuu nutti hin deebisiin ijoollee laphee qulqulluun wareegama hiriyoota ishee yaadattee wareegama jaallan ishee wareegama maatii ishee jaallattee yaadattee sana of duratti ilaalaa haqaan nu bulchitu nuu taasiseedhaati isin immoo haqa kana jalatti wal bulchaa. Yoo akkas ta'e gabrummaa jalaa baana dhiittaa jalaa baana roorroo jalaa baana kaaniifis fakkeenya taana. Addunyaa Oromoon biyya qabachuuf deemu kun ni diigamoo ni ijaara jettee ija shakkiin nu laaltusi nutti hin bu'ina. Ija shakkiin nu laaliina gochuu ni dandeenya goonees hin argisiisna jenna. Har'a jaallates jibbites addunyaan kun kanaan dura eebba isaatiin arganne waraanni bilisummaa Oromoo tapha sana keessatti baay'ee miidhame. Warri siyaasa danda'u Oromoo akka bulguutti dhiyeessan Oromoo biyya diigu saba guddaa yoo aangoo harkatti qabate gaanfa Afrikaa balleessu godhanitti dhiyeessan. Har'a akkas miti. Eebba warra kanaas ni qabna. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimma Oromoo waltajjii addunyaa qabsiise addunyaan biyya keessan qabachuuf falmachuuf mirga qabdu nuun jetteetti jechuudha. Sadarkaa kanaan deemne. Sadarkaa kanarra jira. Nam tokko nu dura dhaabbatu jiru. Garuu maal ilaallu? Waan isaan laalantu jira. Warri kun yoo namaa eebbisuu baates humna qabaree saba dura of ijaarree saba dura hidhateree saba dura waan hundumaa harkaa qaburee yoo nama diiguu barbaade nama diiga yoo nama ijaaruu barbaade nama ijaara. Wanti isaan ilaalan ummati kun wal danda'a. Garaagarummaa qabu keessummeessee waliin jiraata. Amantiin as keessatti baay'atee jiru wal danda'ee waliin jiraata. Sirna dhablummaa babal'achuurraa hanqisee wal tiksee nagaan ba'ee nagaan galuu ni danda'a. Isa kana nu ilaalaa jira addunyaan. Warri akka bulguutti dookumentarii meeqa waraana bilisummaa Oromoo cubbuu inni hin qabne gudeeshatti guuree dhagaatti guuree nu dhiyeessaa jiru kuni kanaafi. Nu hadheessee tapha sana keessaa nu baasuuf lolaan dadhaban ololaan kan dhufan kanaafi. Adda bilisummaa Oromoo warra kaleessa nu dhalche jennetu har'a itti taa'ee jira. Warra akka qajeelaa Mardaasaa fa'a. Namticha takkaa
kallattii kamiinuu wareegama waraanni bilisummaa Oromoo baasu jaanis hin argine keessa sin turre itti dabalame garaama guddisatee oppiidiyooma Eertiraa ta'e oppiidiyoon lama jira ka Tigreen tolchiteef kan Eertiraan tolche warruma sana tarras deebi'ee qabsaa'aa fakkaata keessa turre ni beeknaa immoo jedha keessa ture yeroo keessa ture garuu eessa ture isa kana gaaffii warra akkasii kana kan ololaaf as baasanii yeroo hundumaa gurra nama dhukkubsani waan barbaadan beeku soba ta'uusaa beeku beeki sobichi akkaataa itti inni dhaqee dhugaa fakkaatee addunyaa kana yaaddessutu jira uummati kun yoo gadi gadhiisan akkam ta'a kana akka addunyaan laaltee nu sodaattuuf nuti kabajaa barbaanne namummaa keenya walqixxummaa nama waliin qabnu barbaanne nama walqixa taanee kan keenya kan namaati yoo feene laanna yoo barbaanne ta'e hin barbaannu akkasitti buluudha barbaanne malee addunyaa kanaafis yaaddoo miti waan barbaannuun alattis namarraa barbaadaan jiru kan keenya iyyuu fudhannee hin galfanne kanaaf uummata akkamii ta'uu akka qabnu Oromoon uummata akkamii akka ta'e agarsiiseeras itti himeeras gaafa lafti nagaa fakkaate araara fakkaate irreecha yeroo darbe tokko adda bilisummaa Oromoo gaafa biyyatti deebi'e uummati kun nagaa ta'uusaa kan itti argitanii miileena 10 ta'u burcuqqoo tokko toon cabsii poolisiin tokko toon jiraatiin uummata wal faana yaa'ee galee irreeffatee deebi'e taanes agarsiisneerra kanuma deebisnee agarsiisu hubattanii achii kaasee addunyaan Oromoo irraa abdii horate malee sana dura warri nu bitaa ture akkaataan inni itti waa'ee keenya addunyaatti hime uummata bulgu yoo humnaan qaba malee gadi gadhiisan jennaan biyya gubee balleessu akkasitti nu beeka addunyaan kun namni si gabroonfate namni faallaa kee dhaabbate namni si bitu waa'ee kee waan gaarii namatti hin himu wanni nuti cunqursinee saba kana qabaa jirruu fi yoo gadi gadhiisne iddootti qabamuun qabu akka harree didaati akkasitti nu dhiyeessaa turan ummati kun gaafa inni adda bilisummaa Oromoo dhuguma nuu galeesse heessimate akkamittiin akkasimate argitan gaafa irreecha dhaqe akkamitti irreeffate arge addunyaan ummati kun akka jedhan osoo hin taane akka argan ta'e waraanni bilisummaa Oromoos akka jedhan miti akka argitan kana ka jedhu kanaaf isinis akkas ta'aa mul'adha nama keessummeessu nama hammatu hansaaf immoo nama quuqamu akkas ta'uu qabdu kanaaf ammarraa kaasanii dachee bilisoomtee to'annaa keessan jala jirtu kanarratti fakkeenya ta'a wanti asitti dalagu calaqqee bor Oromiyaa keessatti dalagnuutu waan ta'eef hubattanii kanaaf walin saamiina rakkadhaa fidaa naggaadeen ni beekna rakkattanii akka fidaa jirtanii akka karaan sinitti cufame rakkoo sana keessatti immoo uummata bal'aa kana rakkisiina hanga dandee waan qabuun sinirraa bitatee beela haa ba'u gatii waa hedduu as jiru oliin kaasiina tokko lammata konkolaataa boba'aan hin jiru boba'aan dhibeera rakkattanii fiddu waanuma rakkattanii fiddan sanaan sababa qabaadha sababni isin gatii itti dabaltani sababa waa dhibuutiin ta'uu qaba malee sababa mootummaan as hin jiru kanaaf namni nu to'atu hin jiru jettaniiti ta'uu hin qabu barsiisonni damoosni hin jiru garuu hagabuun bultan mee yoo barsiisuu baattan immoo maal argattan yoo barsiisuu baattan maal argattan yoo barsiistanidha hagabuu bultu ijoollee barsiisa manni barnootaa haa baran mana barnootaa ijoolleen barattu siichi qormaata irra teessee hojii argatti maaliif miti bakka hin taane nooliin sammuun ishee qaramu hojiif miti damoozaaf miti qormaan hin jiru itti dhiisa kutaa seenee yoo waa barateewu yoo hidhateewu sammuunsaa akkasitti ilaala barsiisnee mootummaan on jiru eenyu qormaata kenna qormaataaf hin barsiisinii qormaataaf hin baratiin beekumsaaf baratu isa kasi fayyadu namni qawwee namatti hidhe namarraa hiikkata namni beekumsa namatti hidhe garuu yoo abbaan dhangalaase malee namarraa hiikkachuu hin danda'u kanaaf dhaloota beekumsa hidhachiisa warri daandii hojjettanis ummati walitti bahaatii daandii akkasii mootummaan bara meeqa daandii hojjechaa turreedhe daandiin keenya immoo kanaa isuma arginu
daandiin sun inni dhugaan sirnaan ofii gasoon itti yaane yoo qajeelfanne irra wayya siyaasaaf miti daandiin kan hojjetamu. Daandiin baramee akkasitti hojjetamaa turedha musuma arginu kana lolaan asiin kutee achiin kutee konkolaataa miti miilaan irra deemuun kan nama rakkisu kan nutu ijaarrata. Mana barnootaan gubiina, hospitaalaan gubiina, waajjira poolisiin gubiina. Waan gumne kana boru nuti itti fayyadamna yoo mootummaa taate eessa teessa bor deebistee ijaarrachuu si feesisa. Diignee ijaaruun deemnu nu harka jira isumatti waardiyaa baanee haa tikfannu. Warri mana baankii waajjira adda addaa keessaa kanaan dura eegumsa irra turtan waardiyaa turtan damoosan qabdanee ummati garuu si nyaachisuu danda'a gabuun bultan ummata tajaajila waardiyaatti baha. Mana baankii amma warri dhuunfaa tajaajila jalqabanii hojjechaa jiru. Warri akka dalage cubbuu dalage immoo baqatee deemee jira. Akkasumatti cufamee taa'aa jira. Uummata tajaajilii beekumsa qabduun dhiisi siyaasa. Namni bishaan namaa galchu suni profeshinii isaatiin dandeettii isaatiin hojjetu haa hojjetu. Bishaan qulqulluu uummataaf kennuu caalaa hojiin hin jiru. Kanaaf hundi keessan hojiitti deebi'a hojjedhaa. Uummanni immoo namoota isin tajaajilan kana mootummaan miindaa kennaafii jiru hin jiru waan ta'eef hagabuu hin oolchiina siniin tajaajilaa jiru. Mootummaan kun beeki gabaa keessan sin dhaabee gibira jedhee waan meeqa jedhee wanti inni isinirraa fuudhaa ooluu lakkoofsan qabu har'a sun hin jiru. Gibirri kaffaltan hin jiru. Gibirri keessani barsiisaa keessan nyaachisu. Kana dadhabdu arrabaatiin miti gochaan agarsiisa. Kanarraa kaafee nan xumura bulchiinsa Qeellam Wallaggaa godina jechuun bulchaa godinaa. Ammaa kaanee bulchaa godinaa as kaanee asuman teenyu magaala godinaa qabachuu qabna. Akkasuma akkas miti. Magaala godinaa qabachuu qabna. Magaala godinaa irratti naabbatu adeemsi bobbaan gara Finfinnee ittuma jira. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Hannuura bakka cinii namni sana qabachuu qabna. Finfinnee irratti. Yoo akkas ta'e buqqaa. Kanaaf bulchiinsa godina Qeellam Wallaggaa kan koree bulchiinsa yeroo hawaasa diriirsee keessatti hirmaachisiisee caasaa isinii tolchu jaal milkeessaa karaa damiitiin jaal milkeessaan kanaa akka haqaan sin tajaajilu waadaatti seene yoo sin tajaajiluu dadhabee galmaan ga'uu dadhabeetti wareega malee irraan seesu gargaari ammoo bulchiinsa ta'uuf jennaan kaabinee ta'uuf jennaan rifeensa hin qabu ofirraa buusee kallattii godina Qeellam Wallaggaa irratti rakkoo jiru hundumaa caasaa uummata waraana miti. Caasaa waraanaa diriirsuuf miti. Bulchiinsa waraanaatiin miti kan sin bulchuuf jirru. Bulchiinsa siviilii kan koree yeroo uummatatu wal dhaga'uu dide, wal tuffate. Siniif laanne carraasan. Wal dhaga'uu diddanii wal tuffatta, wal hin tuffatiinaa. Kanaaf waraana ulee qawwee qofaa eegdu nin siniin jedhe jalqabu. Irraa bilisa ba'aa. Uleen osoo hin jiraatiin, arrabni osoo hin jiraatiin, qawween osoo hin jiraatiin, godiitiin qofaa hojii bara. Sana sin barsiisuuf godina Qeellam Wallaggaa harkaa qaba. Eebbisaa fudhadhaa jechuudha. Achitti dhaabbatu magaala godinaa keessa geessaa sakaa jechuudha. Waadaayyuu ni goona miti? Ni goona sana. Yoo sin naannoo keessan tikfattanii achitti jabaattan wanni sana gooneeti hin jiru jechuudha. Kana booddee waraanni hanga sanaa nama dura dhaabbatu iyyuu hin jiru. Inni buqqa'ee nurri isaas ture lafa xiyyaaraan tumanii lafa itti ummata jiilchinetti fakkaatee sin facaasan. Maatiin faca'ee bakka adda addaa baqatee jiru roorroo kana diddee baqattee iddoo adda addaa jirtu kootu qe'ee keetti deebi'eedha jechuudha. Hin baqatiin. Haaloo wal ba'uun hin jiru seeraan fixannan baqatiinaa'edha. Isa waraana ta'es, isa uummata ta'es, isa kaabinee ta'es akkasumatti sodaatee baqate hundumaayyuu jechuudha. Gama Qeellam Wallaggaatiin kan jiru jaal milkeessaatu harkaa qabaa, quba qabaadhaa.
kana lallabaa nagaa buusa gama godina isa lixaa jaal bilisummaa asuma jiru qophiirra jiru jechuudha kottu. Haya jaal bilisummaa kan wallagga lixaa harkaa qaba. Kanaaf hanga dhaqee gimbii qabsiistutti waliin loli. Edda gimbii qabatee inni kun edda dambidolloo qabatee magaala godinaa qabatee uummatatti kennee dhidheessa ce'aa jechuunis jiru. Dhidheessa immoo warra ce'aa miti ce'ee lolaa jira quba qabaatti. Inni as keessa jiru gargaarsa deemuu qabaa jechuu jaallansa iddoo biraa asii bilisa baase. Yoo hangasitti warri sun xumure immoo asumatti xaafii haamaa hojjeta malee kana booddee waraanan ta'u quba qabaadha. Waraanuma ta'anaaf hojii qaba. Bilisa si baasennaa waraanaan buluun baratiin sana jijjiiruuf deemaa jira. Jijjiiramuu qaba kun. Bayi sammuu qabrummaatiin yaaduu jala. Hubattanii? Bulchiinsa dhidheessaa gadii qeellam wallaggaaf wallagga lixaa isaan hirmaatanii mataa ta'ee ka bulchummoo uummata Oromooti. Hankeessanii jechuun immoo. Fudhadhaa kan uummata Oromooti. Warra kanarratti abbaa ta'ee godina lamaan kana ka bulchu uummata Oromooti. Isaan godina qooddatanii godinicha walitti dachaasee gaafatama ka qabu uummata Oromooti. Sini kanarraa ka hafe har'aa kaasaatii sirna dhablummaa saamicha bir'annaa nama yaaddessuu namni humna hin qabne akka nagaan bahee hin galle gochuu nurraa dhaabaa asumatti lakkisaa deemaa isa. Waan nagaa waan nageenya waan tokkummaa waan walii galuu kudhaan madhaa deemaa wal jaaladhaa waliin bahaa waliin galaa. Wanti tokkoyyuu namni qeerroo ergate hin jiru ammumarraa kaasaa quba qabaadhaa. Qeerroon nagaa biyyaa eegi malee kaabineen qaba birriin funaana roobootu fidinaan jedhe roobootu sakatta'inaan jedhe roobootu akkas nurraa dhaabaa isin immoo jechuudha. Dhaabaa nurraa. Eesii yaaddessa diinaati malee yaaddoo biyyaa miti. Yaaddoon ta'iina. Kanaaf waraanaan na erge jettee ummatan darariin yaaddessi waardiyaa dhaabbadhu. Waardiyaa biyya kee, waardiyaa saba kee, waardiyaa maatii kee, haadha kee, abbaa kee, obbolaa kee. Qeerroo yaaddoo miti. Yaaddoon ta'iinaa biyyatti. Ammaa kaasaa bakka jiru hundumaatti wal ijaaraati akka ilmaan Tigraay kaleessa zeeroo irraa kaatee har'a gaara keessaa waaraasaa jirtuu sanatti akkasitti wal hidhachiisa. Mooraaleen jii dhaquu qofaa miti. Lolli keenyi siichi. Harma mooraaleen jii dhaquu asii waa buqqa'e gadi fiiga. Daqiiqaa 5 immoo beelan dandeessu wal dachaatee immoo dhuftee ba'aa namatti. Kanaafuu balbaluma jirturra jira lolichi gadi fiiguu miti waraana ta'uu miti. Qawween dhufeera qawween kee sirna haa qabaatu jechuudha. Hubattanii dhuka eeraa fixanneerra. Akka nagaan manatti deebitanii jaarsi biyyaa abbaan arrii abbaan gaariin inni siyaasa keessaan qabne inni qulqulluu dalagu waaqa siniifaa kadhatu waaqas beekna nuti. Warra haxanxarii sana keessaa xaxaa sana keessa hin jirre nuu nagaan akka gallu sinis nagaan akka galtani akka injifannu haqi akka injifatu sinaa eebbisanii. Ani garuu sinin jaallaa siniif wareegamaa. Kambu muka jangan gabbu kan qilleensi irraanne kan hundeessaa cimaa kan qottaan isfaanne kan itti isaa yabbuu kan arguu hin jisine marroodhaa hubaddaa kana meeshakini. Marroodhaa hubaddaa kana meeshakine. Kan uummanni bal'aan dachee baate kan eenyummaa isaa galchuma
nagaadhaanii manaan waaftee nagaadhi wannu agarsiifte geggeeffamaa karaa warra nu geggeessanii kana sagalee gaarii kana nu dhageessiste yaa Waaqayyo waggaa sadii baranaa yaaddoodhaanii yaadi keenya yaaddaa turre waggaa sadan kana nagaa nu kennite ayyaaniin iyyuu yoo biyya keenya rukutayyuu tu nabi keenya godhe amiin harrammoo deemtee akka wal agarru karuma isaaniitiin walitti nu qabdee nu dhageessiste sagalee gaarii nu dhageessiste kanarratti yaa Waaqayyo si galateeffannaa jira ammas galateeffadha. Egaan guyyaa har'aa Waaqayyo keenya nagaa nu kennee wal nu agarsiise walgahii kana bakkaatu sagalee gaarii kana akka barannoo nu taasise carraa kana kan nu kenne maqaa Waaqayyo keenya kan galateeffame haa ta'u nageenya nu kenne kana Waaqayyo nageenya kana nagaa nu taasisee fiixaan nu qabaasu obboloota keenya warra nagaadhaan eeganii nu gidduu jiraanis nagaa isaaniif kennu akkuma har'a nagaadhaan geenye nagaadhaan immoo guyyaan nu qotetti akka wal arginee Waaqayyoon galateeffatu nu haa qaqqabsiisu Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa nu taasisu waraana nu qaqqabsiisu lubbuu garmalee baduu nu haa oolchu Waaqayyo nagaan isaa biyya keenya wajjin haa ta'u kanaaf galatoomaan jedha. Manneen akkan kana nu bulchee yeroo kana nas nu ga'e ganama kaafnee sila ofitilaannee immoo oolchee yeroo kana nu ga'e galata guddaan isaa haa ta'u. Maaliif sila jennee irraa iddoo kun iddoo seenaati waggaa sadii irraa asitti waan jenne beennaa
waaqayyo immoo kana keessaa nu baasee amma immoo dhungee gammachuu guddaa jaallee keenya bira wal agarree sagaafa bineensaa wajjin jedhu amma uummata isaa wajjin wal argee daratti seenaa gaafasii nama deebise kana waaqootti nu galata guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyo maaliif nuyi dhugaadhaaf deemna? Dhugaadhaaf geetu namni dhugaaf deemu gufuun sirra guutuu waa isin argatu dhugaadhaaf waan baade ta'eefi ammas immoo waaqayyo daratti dhugee seenaa kana immoo seenaa gaariitti geenyee nama deebisu nu haa godhu. Deebisi keenya immoo akkuma amma kun jaallee keenya jedhanii minna keenyaa Finfinnee galeera, Buraayyuun galeera, Sabbataa galeera, eessa galeera yaaddoon nurra jiraatu sirni akka isaan jiran sirbuu duwwaa miti sirbuu miti keessumaa qeerroo keenyatti kan himnu gammachuu sirbuu miti yeroo hundaa sirba baay'inaa sirba dhiibnee biyya keenya eeggannee hattuuf sobduu keessaa baafnee biyyi keenya akka iddoo nu ga'u hundee isaa keenya waaqayyo akka galateeffannu naa taasisu galatoomaa. Waaqa keenya uumaa keenya guyyaarraa guyyaa eebbaa taasisee bakka kanatti ganama jalqabee amma ammaatti eegee olaan nu ga'e galanni isaaf haa ta'u maqaan isaa bara baraan galateeffamu. Walgahii keenya kanaa walgahii eebbaa nu taasisee naqaan jalqabsisee nu xumursiisuu isaatiif galanni isaaf haa ta'u. Guyyaan kun guyyaa eebbaati, guyyaa galataati, guyyaa waaqayyoo itti galateeffannee guyyaa itti gammadnuudha. Guyyaan kun ijoolleen keenya dhiiga isaanii dhangalaasanii lafee isaanii cabsanii raawwatanii biyya kana naannoo kana yeroo kanaan nu ga'aniiru. Biyya keenya nu sirreessaniiru, nagaa nuu kennaniiru, nagaa keenya nuu kenname kana, nagaa nuu dhufe kana, nagaa arganne kana waaqayyo nurraan fudhatanii itti nuuf dabalu malee waaqayyo ijoollee keenya kana dhaaba adda bilisummaa Oromoo kana waaqayyo bara baraanii xalaata isaanii miilla isaanii jilba isaanii gaditti waaqayyo akka uffisuu dhiira isaanii akka uffisuu waaqayyo maqaadhaan immoo nu hunda keenyaa nu wajjin jiraanne akka biyya keenya jiraachinu nu haa taasisu maqaa waaqayyo bara galateeffamu. Isaanis galateeffanneerraa baay'ee itti gammanneerraa walgeekaatti gammanneerraa baay'ee nutti tola ammas immoo waaqayyo nagaadhaan isa dhufutti nu agarsiisu jedheetan gara adda tokko geeffachaa. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa. Bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee sabbaakee yaa warra cubbuu nutti maltee maal abdattee irbuu gootaa gantee sabbaakee yaa warra horiin saba gantee dhaamsi gootaa dhufee bosonaa fi garaa sirni darbiin kufee akkamiin si nyaaraa muka damee muruun jirma gabbisuu fi jecha lama daqsuun lukkuu nyaachisuu fi jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo deebite kaasirni mootii gonfoo jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo Oromiyaa godhan dachee dhiigaa hidhadhu garaa kaanee maaltu jalqabee dhiisaa hidhadhu qawwee of dhabanii lafti namaan fiigaa hidhadhu garaa yoona lugnatu galee ciisaa hidhadhu qawwee diinqa keetti si hidhuuf deemaa hidhadhu garaa gosti hafaa jala riphee ciisu hidhadhu qawwee dhiigaan tiksi dabaree seenaa hidhadhu garaa diinna abbaaf dhufe ilmoonniisu hidhadhu qawwee hidhadhu garaa. Ayyee dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa fagoo fi dhiyoo irraa waltajjii keenyaa dhaggeeffachaa turtanii haala yeroo irratti haasaa ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirribaa Lammeessaa Oromoota Lixa Oromiyaaf haala yeroo irratti taasisan kan hangammaa ture. Saganticha argamnee isinii dhiyeessuun ogeessota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani daandii Elemoon ture. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Oraa bulaa deebanaa.